بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق البلاد والعباد ونهى عباده عن الشرك والكفر والفساد ومزق راية الكفر والشرك بسيف الجهاد، فإنه لا يخلف بعباده الميعاد. أخرج بقدرته أعداءنا الويانيين من البلاد الذين طغوا في الأرض فأكثروا فيها الفساد، ففعل بهم مثل ما فعل بعاد، فإنه لا يحب الفساد. الصلاة والسلام على من أرسله ربه رحمة للعباد وعلى آله وصحبه حملة لواء الجهاد، وبعد. Guyyaan keenyaan duuti sirriitti roofti, sodaa siitiif buuti dhiisu diinitti, lubbuun tohaa baatu fidaa diin irratti, lubbuun tohaa baatu fidaa diin irratti, lubbuun tohaa baatu fidaa diin irratti. أبتدئ قصدي بسم الله الهادي. الحمد والشكر لرب العباد عدد كل ما على ظهر الأرض، الذي لم يلد كذا لم يولد، الواحد الأحد الفرد الصمد، ولم يكن له شريك أحد، لا يحتاج إلى الزوج والولد، حي لا يموت أبدا أبدا، أوجد وحده كل من في الأرض، جعل عيشهم أياما معدود، ثم يعيدهم إلى أدنى الحد، يدخل كلهم في ظلمة اللحد. يا رحمن يا رحيم كلنا سند، اغفر ذنوبنا على ظهر الأرض قبل ارتحالنا إلى بطن الأرض. كذا صل على محمد الهادي وعلى آله الركع السجد، وعلينا ربي إلى يوم الغد، وعلينا ربي إلى يوم الغد، وعلى كل من يحب أحمد، أبيض وأسود، أدخلنا الجنة. Lubbuun toobaatu fidaa diin irratti. Dubbii too eegaluuf maqaa rabbii dhahe. Alhamdulillaahi, yaa mootii ol tahee, allakkaaween fixuu waan inni naaf tahe. Sharrii meeqaantamii meeqanarraa tahe, umrii naaf dheereysee isaa siin gahe. Malee silaa du'e qaaxaan biyyee tahee, tanaaf himeen fixuu waan inni naaf tahe. Biyyeen na deebisee anaa biyyaa bahe, eegii gadduuf aduun carraa kan koo tahe. Osoon gaddee yaadu halkan guyyaan dhihee, kophaa too ta'ee osoo yaaduu bu'e, mallaa lamaan irraa fuulli gurraachawe. Alhamdulillahi, har'a keessa bahe, bikkaan beef gahe, tanaftees ni dhufti, lubbuun to'aa baatu fidaa diin irratti. Yaa mootii moototaa, aangoon teen shaaramne, sharrii nurraa shaarteef shukrii tee galfanne, osoo halkan guyyaa teenyee si faarfanne. Galtee nurraan dhumtu osoo maaluu goone, kaleessa hojjenne osoo qabnu dhabne, dubbannaan reebamne, hidhamne, jeefamne, jiraachuu dadhabne, biyyarraa baafamne. Rorroosii sodaanne, roraanii hollanne, sumaaf malee takka namaaf gadi hin jenne. Abdii tee dhaabbanne, wacaafaadhaan dhoyne, madaafaa fi taankii bombii teetii moone. Hattuu biyyaa yaafne, abbaa biyyaa taane, asiin keeysaa baane, ba'aa yoo buufannes ba'aan takka hafee sawwaa nurraan buune. Yaa rabbi dirmadhu, ni beeyta waan dhabne, nasrii diin dheebonne nuu kennee amootii, lubbuun to'aa baatu fidaa diin irratti, lubbuun to'aa baatu fidaa diin irratti. Gar lamaan gabroomne, gabrummaa baadhanne, kufnee dachii geenye, duydaa jinnee hafne, rabbiin gargaarfanne, bootaa kufnee kaane, mataa ol qabanne, akka namaa taane, asiin geenyu deemne osoo inni nuun taane. Humnaa malan qabnu quwwaa isaatiin moone, Suuriyaa Filistiin caalaa qabsoon goone. Yaa kan shukrii rabbii firraa dhiisee boone, isaan laalteen gartuu har'as isaan baane. Ibiddi bilbilaan takka turraan dhaabne, yaa rabbii wayyaane quwwaa isaatiin moone. Waan nuuf taate sammaaf isaaniif on taane, biiftuun sabaa baatus tan diinii nuun baane. Rakkoon isaanii teenya takkaan irraanfanne. Isaan waraanamnaan nutis waraanamne. Isaan waraanamnaan wajji waraanamne. As teenye laalannaa laalaan nurraan cinne. Yaa Rabbi cinqamne maaliif nuun dirmanne. Tanaa siin geenne dirmadhu yaa mootii. Lubbuun too haa baatu fidaa diin irratti. Guyyaan keenyaan duuti sirratti ruuti. Sodaa siitiif buuti dhiisu diinitti. Lubbuun too haa baatu fidaa diin irratti. Lubbuun too haa baatu fidaa diin irratti. Lubbuun too haa baatu fidaa diin irratti. Rabbi beeka rakkoo nu rakkachaa turre. Mililikii Haayilee Mangistuu fi Tigreen nurratti wal dabree nun hanqifne harree. Baasaanii gurreef buunee baanee qarree rakkoo gaafas barree malee har'an garree. Rabbillee gabbaru yakkamaadhaa turree jecha Rabbii guddaa qonneen keenya qarree. Imaamaaf mudawwar ferraa marree harree. Akkasii weerarree yoo maalillee garree. Rakkoof gatantarree diin keenyarraa gorree. Silaaniif kafarree gaafas kunnee tarree. Gaafa sun kafarree har'allee jarjarree rakkoo keessaa baanaan hin seeninaa qarree. Lubbuun du'an ooltu as turre yoo turre. Addunyaan dhumtuudha namuu irratti hin waarre. Isii dhumtuu tanaaf diin keenya gurgurre. Daandiirraa goggorre akkan dogongorre. Cimseen si dhaammadha qeeroo too yaa qarre. Narraan ta hin burre fakkaattee hundatti. Lubbuun too haa baatu fidaa diin irratti. Biiftuu baatee iftuus Rabbi baasee ibse. Hurree rooba hin qabnes isaan nurraa kaasee boollaa ol nu baasee gabroonfataa yaase. Biyyoo teenya irratti abbaa nu taasise nagaan ciibsee kaasee baasee nu deebise. Sodaa isaa malee tanbir nurraa buuse. Shukrii isaa baay'iseen galchaaf kulla waqtii. Lubbuun too haa baatu fidaa diin irratti. Hoy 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 hoy. Rabbii koon faarfadhaa waan hunda caalchise. Umrii nu dheereyse kan nu jiraachise waggaadhaan naanneyse waliin nu deebise. Waan hedduu mul'ise waan hedduu deemsise waa hedduu ceesise waa hedduu teeysise. Isaa ciibsee kaase nafsee teesiif tiise ijaan si garsiise nasriis jiraachise. Malee akka keetii hedduu godaansise osoo cehuu ciibsee keessaa baasee nafse. Buloon irraa yaasee qabrii geessee ciibse atiisa ciifte isaa sin sobimmee nafseen eenyuu hin bahu. Qabrii jibbee dheeysee Rabbii keeysa ciibsee guyyaa tansaa geeyse. Osoo as jirtanii iftoo hadhaa nafse. Eegii lubbuun baatee dheeytee kokkee geeyse. Eegii lubbuun baatee dheeytee kokkee geeyse. Tawbaan sin fayyaddu duraanus teeyse. Hoolaan guyyaa nafseen baatu ol millatti. Lubbuun too haa baatu fidaa diin irratti. Hoy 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 hoy. Duriis numaan booyaa har'aas numaan booyaa. Walleen hin maradhe mee maaltu naaf da'a kophaa too rakkadhe mee maal kootiin taha. Gaaf dur rakkoo sabaan lallabee haasawa biyyayyuu yaachisee wajjiinis yaaddawa. Saniif herreebame biyyarrallee bahaa har'aas rakkoo diiniin kophaa taa'ee booya. Namuu narra dhiisee firraa buusee ba'a. Rakkoo keessaa banaan duriis bal'oo fawwa. Rakkoo keessaa banaan duriis bal'oo fawwa. Rakkoo keessaa banaan yoom diiniif yaaddawa. Kan saa hellaan dawa dhibdee dhiise natti. Lubbuun too haa baatu fidaa diin irratti. Yaa Rabbii kiyyamee hammaal kootiin taha. Kophaa dhukkubsadheen holladhee leeydawa barbaadeetiin dhabee dhibdee tootiif dawa. Rakkadhee cinqadhee mee mala naaf dhawa. Osoon carqii darbee biyyaan bahin duwwa. Yaa quwwaa ukhuwwa eeysa kottee ati. Lubbuun too haa baatu fidaa diin irratti. Rabbii koo naaf ta'ee sumaan namaaf taha. Waan biraan barbaadu nasrii diinii nawwaa rakkoo diin harkeetiin tolchuu dhabee quwwa. Kannaaf tumsuus dhabee mataan seenee bowwa daandiin bahuun dhabee hanqarree keessa booya. Waywaata koo laalte henaan hin jehin gowwa. Yoo wal taane quwwa harkanna rabbirra yookaan deebuun gallaa nasriin baanu dharraa. Boota baay'een deemee jidduu bahaaf seensa. Hawaasni muslimaa afaan waraabeessaa seenee booyaa jira ahyaa rakkoo isaa. Kumbeen teessuuf dhagee zeetiin sobee dabsa. Kunis gabroonfachuuf shirkii yaamee jaamsa. Maafi waaqeeffanne kunis eegeen isaa gaafa wawwaraanee akkan garreef dhoysa. Kun anaan nabiyyii jeef dhaadheessa. Hawaasa jallisee baasuu diinsaa keessa. Hedduu dabsee buusee garree kurii keessa. Hawaasni muslimaa kan bahaa fi seensa. Osoon seenseene ilkeen achaa keessa yaa dhiiroo dirmatee eenyu keessa baasa. Yaa dhiiroo dirmatee eenyu keessa baasa. Fuuldurri hawaasaa hedduudha yaachisa. Yaa rakkoo hawaasaa yoomii kam taati. Lubbuun too baatu fidaa diin irratti. Ka'aa wal kakaasa sheekan keenya marti. Lubbuun too baatu fidaa diin irratti. Guyyaan keenyaan duuti sirratti duuti. Sodaa siitiif buuti hin dhiisu diinitti. Lubbuun too baatu fidaa diin irratti. Lubbuun too baatu fidaa diin irratti. Lubbuun too baatu fidaa diin irratti. Nuufaaree miti rakkoon duruu barre. Rakkoo malee bal'oo nu takkaatuun garree sabaa fi amantiin diinaaf taane harree. Halkan guyyaa baambaaf guuraa turre hafuura baafannee rahaa jiruun barre. Rakkoon taantu dhufa yoo taan bira tarree tan sabaa yoo cirree raroo ofirraa harree. Tan diintu nu dhufa labbaa galtee tarree. Rakkoo bir sabbarree tan diinii sabbarree. Rakkoo bir sabbarree tan diinii sabbarree. Jiraachuun dandeenyu osoo jirru qarree. Seennee osoo garruu akka waan hin garree osoo jirru tarree akka waan hin jirre. Osoo jirru tarree akka waan hin jirre. Calleessi nun baasuu rakkoo diin sabbarree. Harree dharoo harree ciccirree qarreetti. Lubbuun too baatu fidaa diin irratti. Rakkoo irraan garree dhalannaanuu barree. Rakkoo waliif lama taantotaan gararree keessa takka diinan takka garree. Diin rabbii hubadhaa waa hundaaf gararree. Rakkoon biraa takka hangas nam mararree. Diin kanaani hamtu toltuu addaan barree osoo isan qabne qubnee seenne qarree. Meekamtaana silaa kasaarree tortorree. Ajooyne hongoyne qubnee daaraa harree. Ajooyne hongoyne qubnee daaraa harree. Faaruun tarrabbiitti kan diinsaatiin qarree. Garree irraa gorree laallee halaalatti. Lubbuun too baatu fidaa diin irratti. Osoo beeknu beekaa hubaa wajjin nyaanna. Biyya teenya jennee maqaadhaaf himannaa malee teenya miti tanaaf keessummanna. Keessummaa hongeenyu sama himaa ibsofna. Biiroo takka hin qabnu bilaash teenya jenna. Takka murteeffanne hadiisaaf qur'aanaan silaa diiniin tolti rakkoon alaa mana. Silaa diiniin tolti rakkoon alaa mana. Isaan murteeffanne furmaata harkanna. Silaa yoom rakkanna wal dhabdeen ni dhumti. Lubbuun too baatu fidaa diin irratti. Arra yoo wal dhabne saduwwooti teenyaaf. Aduwwii hadiisaa aduwwii qur'aanaa isaanitti dheyne wal dhabdee himanna. Fayyaa teenyaan fedhan diinni yoomuu diina jibban sanuu qaban ni garraa ni beeyna. Akkanaan akkamiin wal taanee jiraannaa daran wal baqannaa eessaa wal qabannaa. Diiniin wal himannaan silaa wal arkanna. Wal jibbinee ablee yoom waliif baafanna. Hadiisaa fi qawlii isaatii murteeffannaan murtii isaatiin silaa quuqaa buqqaafanna. Martuu dhugaa arkannaan bar wal mararfannaa dachii biiroo dhiiroo mi'eessuma arkanna. Yaa murtii quraana yoom sirkanna nuti lubbuun toobaatu fidaa diin irratti. Biiroo duwwaa miti waa hedduu hawwina. Waan baay'ee dhadhabne alaa malee mana alaa mirga harkanne maaf dhabname mana. Dharri gooba baasee bokkisee dhaadannaan dhugaan sasee usee mataan awwaalamnaan. Namuu dhiisee ciise jiruun abbaa dhabnaan akkiif abbaa taane mee yoom beeynee kaafna. Naaf himaa yaa jammaa hanga yoom cal jenna. Dhibdee teenya beeynee kaanee yoom falmanna. Calleessi kun dhibdee ta'uu wallaalina. Ustanii teessanii furmaatan eegina. Dubbannaan furmaata ani duuta callifnaan. Abbaan lallabannaan hambitti dirmatti. Lubbuun toobaatu fidaa diin irratti. Rakkoo hundaaf silaa furmaanni diin keenya. Osoo qabnu dhabne xixiqqaanne teenya diinii wal nu taate jaalachuun jireenya. Diinii wal nu taate jaalachuun jireenya. Tanaaf abbaa ilmaan xixiqqaanne teenya. Laata yoomiif garree wal garree diin keenyaan wal barree ol tarree mulqannee xiqqeenya. Fayyaan baanee gallee dhinnee dhibdee teenya. Hojjannee harkannee nageenyaaf qabeenyaas akka namaa taanee mi'oom taa'uuf teenya. Osoo boonyee aannu dhumtee umriin teenya akka adduunaan rabbiin mee maal jechuu teenya. Yaa rakkoo ammeenya gaafii gaafa siitiin lubbuun toobaatu fidaa diin irratti. Guyyaan keenyaan duuti Sirratti duuti. Sodaa siitiif buuti Hin dhiisu diinitti. Lubbuun to'aa baatu Fidaa diin irratti. Lubbuun to'aa baatu Fidaa diin irratti. Lubbuun to'aa baatu Fidaa diin irratti. Dachii osoo qabnu boota biiroo dhabne waan hedduu hojjechuu qalbiidhaan dheebonne kan gaafannus dhabne if gaafanne usne. Malee dhiftee teenyaaf rakkannee cinqanne takkaa walit dhufne teenyee wal gaafanne. Keessaa bahuu dhibde dawaan barbaaddanne waan hin dandeenye jennee abdii kunne. Tokkummaa mulqabne wal dhabne salbanne osoo beekaa qabnu akka waan hin qabne. Osoo beekaa qabnu akka waan hin qabne dabaan daboolamne shiraan ukkaamamne. Akkan taane taane hofnee hafne nuti lubbuun toobaatu fidaa diin irratti. Yoo beekaa waan dhabne osoo qabnu dhabne koreelee filanne furmaataaf erganne badii takka malee nurraa hinaan dhabne. Humnaan ukkaamamne tumamne dhiibamne dirqamnaan dhibbanne akka taanuus dhabne. Hooy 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 osoo hin jaalatin dhaabaa shabaadhanne. Baasii ulfinaaf ba'achuu dadhabne. Abaashiin keessummaa ni beeynan daganne. Nubbaa biyyaa jecha keessummaa hin qabne nu waa biyya hin qabnu abdiin sossobamne. Nu waa biyya hin qabnu abdiin sossobamne tanaaf hin siin ja'a barbilaashin jenne. Hanga yoom salphanne jiraanna yaa mootiin lubbuun toobaatu fidaa diin irratti. Ni dirqamne malee jaalanneen baadhanne. Ba'aa baashdinne diddaan nurraa nafne humna dhabne dhumne dirqamne baadhanne. Gaafas diddaa isaanii bahaa dhiyan jenne kaabaaf kibbaan kaane tokkummaan falmanne. Hin baadhannu jenne hedduudha wakkanne saniif lubbuun baay'een duutee awwaalanne. Kan qabrii isaa dhabnes tokko lama miti. Lubbuun toobaatu fidaa diin irratti. Hijaan ijoollummaadha hijaa yoomuu banne. Waan abaash nu goote hawaan irraanfanne kan diiniif rakkanne abaashin miidhamne. Mormii baanee dhumne way gaafa soonamne qeyroo abdii biyyaa meeqaan meeqa dhabne. Dagaaniif kofale seenaan hin daganne madaan awwaliyyaa keeysan madeeffamne. Madaan awwaliyyaa keeysan madeeffamne. Nu kulkulaa jirti irraas waan hundinne. Uleedhaan tumamne waan qabnu saamamne. Kaan du'e kaan bahe samee nu yoomafne. Dirqiin seensifamne Qilintoof Qaallitti lubbuun to'aa baattu fidaa diin irratti. Deebii dhabde gaafii mirgaa tan gaafanne. Ustaazotaaf gaafii teenyaa silaaf dhabne. Humnaan ukkaamamne deebii malee hafne. Waggaa 2f 3 4 5 hidhamne. Hidhaaf ulee sodaaf cancalamne usne. Hattaa kan hidhameef dubbachuu dadhabne. Dhaaba siyaasaadha tokkollee hanqanne. Dur deebii barbaaduuf tumamne reebamne. Waggaa dilas hidhaa bilaash tursiifamne. Deebii takkaan malee martuu gadhiifamne. Nu yoo gadhiifamnes gaafiin hin dhiifamne. Abaashiin ni jirti humaan jijjiiramne. Abbaan isaanii du'us abaash duutee hin banne. Isiin bulaa jirra way nuti waan hafne. Osoo jirru duune jiruun awwaalamne. Osoo jirru duune jiruun awwaalamne. Nuuf caala osoo dhumne matumaa nu banne. Abaashii baadhanne jiraachuun rakkatti. Lubbuun to'aa baatu fidaa diin irratti. Guyyaan keenyaan duuti sirratti duuti. Sodaa siitiif buuti hin dhiisu diinitti. Lubbuun to'aa baatu fidaa diin irratti. Lubbuun to'aa baatu fidaa diin irratti. Lubbuun to'aa baatu fidaa diin irratti. Hoy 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 hoy. Tonkuttos taanuma garaan nu waadame. Jiraachuu dadhabe muslimni cinqame abaashii fi beenteen kan dur awwaalame. Beeytotaan dhiibame taa'ee ukkaamame har'a hiriirkatee kan dur cancalame. Hawaasa muslimaa hongeessuuf ergame ergaa galmaan ga'uuf ho'isee gaafaan tume. Birri Israa'elee lachuu deeggarame gowwaan keenya gariin kan jarri zallame. Ulee isaaniitiin mammadaa'ee dhume birri irra harkannaan isiin sossobame. Jiraachuu filate shayxaanaan dhaalame halkan guyyaa uleen dhaaname dhiibame. Daa'imni waan beeynees jaraaf gurgurame zeetaa fi qamadii xaafiin geeddarame. Zeetaa fi qamadii xaafiin geeddarame haadhaaf abbaa harkaa kanaan guurratame. Diin irraanfatame balaan buute itti lubbuun to'aa baatu fidaa diin irratti. Beekaati moobeelaaf ilmoon gurgurame rakkooleen qunname beelaayyoo hubamees midhaan sooruu dhabee rakkooyyootti cime. Rakkoon duruu jira gaaf dur eegalame takkaan dhageenye moo ilmoo gurgurame. Waan gaaf dur hin jirre kunarra harkame ijoolleen abdii boruun urkaa guurratame. Diinsaatiin wal dhabe diinaan dhuunfatame daa'imni diin dhabe abbaasaatu dhime. Wallaalaan miidhame harree hanqatame haadhaaf abbaa quubsuuf garban taane dhime. Zeetii fi qamadiin beenteef gurgurame yaa obboleeyyan koo maaltu nuuf hafeme. Diin keenya quuqame qaanqeen qoyte itti lubbuun to'aa baatu fidaa diin irratti. Hoy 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 hoy. Beelti duruu jirti arra hin eegalle isiif janii ijoollee hin gurgurre malee akkuma irraan tanaa sahaabonni kale. Waan nyaatan dhabanii baala mukaa malee Sa'ad ibn Abi Waqqaas baalli mallaa gale. Hoy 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 isaatu nuuf hime waan yaadannoo malee. Hundi isaanii diiniif diinatti fincile waan horatan biraa hunda gaaraa gale. Nyaataaf bishaan dhabe marti oolee bulee homaa dhabnaan firraa baala mukaa malee. Dirqiin sabloon qabdu nyaatee ittiin bule beelti jalaa fixxee ijoollee qacale. Beeltii jalaa fittee ijoollee qacalee, midhaan onnee isaanii yaabisii bisile. Diiniif cinqamanii roorrifaman malee rakkoo biraan qaban jechi yoosiif gale. Hin gurgurre ijoollee akka kan keenyatti, lubbuun ta'aa baatu fidaa diin irratti. Guyyaan keenyaan duuti sirratti ruuti. Sodaa siitiif buuti hin dhiisu diinitti. Lubbuun ta'aa baatu fidaa diin irratti. Lubbuun ta'aa baatu fidaa diin irratti. Lubbuun ta'aa baatu fidaa diin irratti. Yoo yaadatte ammaas guyyaa Khandaqillee, Nabiif sahaabonni nyaataaf bishaan malee guyyaa 3 guutuu beelaan oolee bule. Boodarra Jaabiriin galeeree qalee bilcheessee nyaachifnaan irraa galte malee, sa'a 70 wahiif eega cilee bishaan buute taate rizqiin seentee qilee. Arra carraan tole, foon kukuufan marti, lubbuun ta'aa baatu fidaa diin irratti. Beela hundee gochuun har'aaf durii jirti. Ilmoo gurgurachuun waan ajaa'ibaati. Duriin jirree garree tunis waan baasaati. Duriin jirree garree turraajii baraati. Dafiif dhaqqabii ajaarsa yaa jaarti. Midhaan onnee teete guutuuf garaa keetii dhiisii waan akkanaa seenaan si gaafatti. Gaafiin sitti dhufte borus filurati, lubbuun toobatu fidaa diin irratti. Oy hoy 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 hoy, hundaaf numaan booyaa garaan kooraafame. Gubbaan fayyaan qaba, keeysi na waadame, yoomiin fayyaa harkadhee jiruun gammadame. Eeysaaniin fayyame, foon kiyyaan miidhame, daa'imni muslimaa garban taan elime. Kaan biyya keessatti jaraan to'atame, kaanis bargamatti hojiif ergatame. Rabbii beeka rakkoo waan inni qunname, hunduu haadhaaf abbaa isaatiin qixaaxame. Balaan saaxilame martuu ergarame, amantii fi sabaan balaan nutti cime, abbaan ilmoo miinaan abbaan maal jenname. Tanaaf har'aaf durii rakkoon nutti cime, rakkoon keenya rakkoo har'as yoom hiikame? Balaan nu baname keessaa fi alatti, lubbuun ta'aa baatu fidaa diin irratti. Rakkoo jiru sodaaf ilmaan gurgurame, duuneen kaafamnaan har'a wallaalame, dhiiroo guyyaa boruu rabbiin maal jenname? Gaafa guyyaan ga'e umriin teenya dhume, fuula rabbii dhagee namuu gaafatame. Diindiin hundaa oli qabda si shallame, maatii tee gurguruuf maaltu si qunname? Maatii tee gurguruuf maaltu si qunname? Guyyaa sayyaa dhiiroo rabbiin maal jenname? Deebii naaf kennime yooniif garte ati, lubbuun ta'aa baatu fidaa diin irratti. Yaa obboleeyyan koo, yoo na dhageeysanii, gaafii deebii tanaa mee maal deebiftanii? Jalaan baanu wallaahi anaa fi isinis. Yaa sheeka majlisaa barsiisaa jirtanii, rabbiitu beeka waan keeysa dabartanii. Rabbiitu beeka waan keeysa dabartanii, barsiisuu barachuuf waan isin taatanii. Kalee farraas takka kan gadin taa'inii olii gaffeeydanii diin kana dhaaltanii. Diinii kanaaf lubbuu teeysan wareeydanii dhaloota dhaalchisaa jirtan aseeydanii. Khidmaa diinii malee waan biraa dhiiftanii, durii hanga har'aa diinii firiirtanii. Balaarraa eeydanii kanarraan geeysanii, rabbi haa dheereysuu umrii dandeeysanii. Ifaajee teeysaniis rabbiin balleeysinii, firdoosi haa godhu qobsuma teeysanii. Ollaa nabi zeyni guyyas fil jannati, lubbuun ta'aa baatu fidaa diin irratti. Lubbuun ta'aa baatu fidaa diin irratti. Yaa dhaaltu ambiyaa, yaa ulamaa biyyaa, dhiifama naaf godhaa dogongora kiyyaa, isinii waa jechuu didde lubbuun tiyyaa. Callisuus dadhabee mee maaltu naaf wayyaa? Waa gurraaf inni iyyuu gurraattiif hin iyyaa. Namni hin beeku, rabbi beeka laalaatiyyaa. An lubbuu hin iyyaa lallabee isinitti. Lubbuun to'aa baattu fidaa diin irratti. Hoy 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 hoy. Diinii kanaaf dhufaa dabraa daandii tamte. Tumamtee hidhamtee waan qabdu saamamtee biyya teetirratti jiraachuu dadhabde. Diinii rabbii kanaan buutaa seentu dhabde. Biyyaatti baafamte beeloytee dheebottee hedduu du'ee badee harka kennuu dide. Teetii tun gayinii hatuu turtee hafte maleeka diinaatiin qaada duutee badde. Tanaaf waasiin jechuu lubbuun toona diddee dhiisuuf na dirti akka qoree didde. Diinati dheebottee rakkattee beeloyte dhalootaan gayuudhaaf itti duutee badde. Dhiigaan ooftee fiddee irraa eeydee didde. Amantee saniitu arra abbaa dhabdee akkan taane taate diinaan waraanamte. Jaahilaan dhiitamtee qarre kuutee hafte. Daaroo labuutitti gartee waan mudatte hawaasni jallatee karan taane kute. Halqiin osoo arku agartuu qabatee leecalloo isaan qabu bilaashii harkate. Ati immoo dheebottee rakkattee agabde. Dhaloota dhaalchisuuf asiin eeydee fidde. Arramaaf laaffattee if duuba deebite. Diin kan abbaan somaa eenyuun dhiiftee uste. Niin fayya yoo gaafi tana naaf deebifte. Yoo natti jallifte silaas murtiin teeti. Lubbuun to'aa baatu fidaa diin irratti. Yaa kan rabbiin khalqii hunda si caalchise. Dhaaltuu anbiyoota diiniin si taasise. Dhaalchisee diin kanaaf kan si lafaasise. Wardiyyaa taasise diinsaa si eeysise. Lafaatiin tee bilaash tafoon na yaachise. Kalee isaaf jette tee arjoomtee nafsee diinsan ibliis khalqii keeysaa yaasee dabse. Boollan baane buusee keeysa cabsee dhiise. Wallaalarraa ibliis hawaasa jallise. Wallaalarraa ibliis hawaasa jallise. Kan beeku hoosee maaf itti jallise. Tanaatu jallisu dhorkee na girgirsee waan nan dubbachuun feene na dubbise. Tanaan na yaachise naaf hubadhaa marti. Lubbuun to'aa baatu fidaa diin irratti. Guyyaan keenyaan duuti Sirratti duuti. Sodaa siitiif buuti. Hin dhiisu diinitti. Lubbuun to'aa baatu Fidaa diin irratti. Lubbuun to'aa baatu Fidaa diin irratti. Lubbuun to'aa baatu Fidaa diin irratti. Yaa darasaa diiniif biyyarraa baatanii haadha abbaa keessan duyda agarsiiftanii diin barachuuf achiif achi naannooytanii harkattan nyaattanii dhabnaanis dhiiftanii garaa hidhattanii sabriin qaraatanii garaa hidhattanii sabriin barattanii diinsaa babal'isuuf waan kana taatanii dhaloota dhaalchisuuf diin kana dhaaltanii. Ijoollee beenxeen fittee akkuma gartanii taanii saafash buttee nuuma dhageeysanii eenyu qaraasisu ustanii teeysanii teeysan tun na dhibdee naaf hin galleanii qumbii ciniintanii cuccufattanitti lubbuun to'aa baatu fidaa diin irratti. Hoy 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 hoy. Barataaf barattuun hundumti keeysanii waan kana gartanii nuuma dhageeysanii bineensa diin rabbii maaf itti dhiiftanii. Waa'ee biyyaa malee moodiin hin beeytanii tanaaf tatteeysanii diinatti eeydanii. Hamzaaf Umar Bilaal goota gootawwanii diin keeysa miidhamee eeysuma jirtanii. Osoo dhufuun taatee har'a ni dhuftanii. Seyfullaa ilmasluul yaa dhiira dhiirranii. Bahaaf dhiha kaabaaf kibbaa deemtanii gurraachaa fi adii muslima gootanii. Alaabaa diin kana biyyayyuu dhaabdanii diinsan tubbaa dhabee har'a xiqqeeysanii. Akka kubbaa miilaa hundumti dhiitanii hin jirruuf ni jirra nus bikkateeysanii. Ni jirraaf hin jirru baasuma tunis. Osoo dhumnee wayyaa bikka nu laalanii diinsaa tuffatanii itti utaalanii. Osoo laallee garuu callifne martini. Osoo nu gartanii mee maal nuun jettanii. Osoo nu gartanii mee maal nuun jettanii. Gootaa teenya osoo arra jiraattanii. Diinsaa hin tuqamu akkuma gaafsanii. Hin cabu qeensine roorroon dhiiftanitti. Lubbuun too baatu fidaa diin irratti. Jalaa kaasee ilaa hanga yuunivarsiitii. Barataaf barattuu qeyroof qarreen marti dhaamsi koo barrisee naaf haa gayuu sitti. Biyyaaf wareeydan xiqqaaf guddaa marti lubbuu baay'ee bee bilisummaa irratti. Diin keenya irraa hoome maaf haftan duubatti ilaaltanii gartanii roorroon cimtee itti. Abaash beentee mushriktoota mushriktitti tokkummaan duulanii diin kuffisuu irratti. Laaltanii gartanii maaf dhiiftan diinitti. Rabbiin jee gaafii yoo dhiheeyse nutti. Gaafii tanaaf deebiin teenya mee maal taati? Osoon dhoofne yaada deebisaa sitti. Akka yaadnu miti gaafiin tun ni cimti. Haatti yaadnu marti deebii gaafii tanaa. Haatti yaadnu marti deebisaa ammatti. Lubbuun too baatu fidaa diin irratti. Sooreyyiin teenya hoo maaf itti ilaaltanii. Haadhaaf abbaan ijoollee waan nyaatan dhabanii manni darrannaan ijoollee gurguranii. Diin keessa baasanii ganda san geessanii martuu ni gartanii nis ni dhageessanii. Aduu guyyaa yeeyyiin nyaattee diin keessanii irraa fagaattanii maaf gamateessanii. Osoo boohee iyyuu diinatti dhiiftanii ijaan harkaa balaa maaf itti eeydanii. Akkanarraa osoo dhumtan bareeddanii bikka tatteessanii diinitti eeydanii aduwwi diin islaam diin tuffachiiftanii. Nu kofalchiiftanii waan nun geenye isti lubbuun too baatu fidaa diin irratti. Guyyaan keenyaan duuti Sirrattis duuti. Sodaa siitiif buuti Hin dhiisu diinitti. Lubbuun too haa baatu Fidaa diin irratti. Lubbuun too haa baatu Fidaa diin irratti. Lubbuun too haa baatu Fidaa diin irratti. Way hoy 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 hoy. Osoo dhageessanii dhaabbatamuu hidhanii hanga yoom raftanii dammaqii dhiiftanii akka waan diin irraa dallaya qabdanii. Abuu Bakriif Umar kutan hin jiranii kan qabeenyaaf lubbuun diin kana tiisanii. Kunuunsanii oofaa dhalootaan gayanii anaafatiif jira har'a boota isaanii. Gahee teenya bahuun dirqama martini lubbuun dhuftus kan nuu qabna nu hundini. Qabeenyaanis dhufnaan irraan dooynomini yoo diin kanaan ta'in wanti daleeydanii. Hayyee yoo diin kanaan ta'in wanti daleeydanii uumaa isinarraa faayidaa waan qabdanii. Deemarri jaalonni haftee ardiin qullaa addunyaatti waarruu hundi irraa gallaa. Silaa osoo isin waan qabdan baaftanii waliif dirmattanii waliif tumsitanii beelaa nyaachisaa kan daare uwwisaa cinaa dhaabbattanii. Haadhaaf abbaan beelaaf ijoollee gurguranii zeetaa fi qamadiif jecha achi geessanii. Osoo isin qasnaa saarratatteessanii kaafirri diin keessaa hawaasa yaasanii. Dureeyyii muslimaa maaf itti dhiisanii gaafii jettu yooniif guyyas dhiheeysanii. Rabbii keeysanii maal deebisuuf teeysanii arra tatteeysanii osoo dandeeysanii. Gartan dhageessanii waan bu'e diinitti lubbuun too baatu fidaa diin irratti. Gaaf dur dureeyyotiin firra caalchisanii qabeenya isaaniitiin diin kana tiisanii lubbuu isaanii caalaa diin fi kunuunsanii. Akkan kuufneef lubbuu qabeenya baasanii diiniif wareeganii balaarraa eeganii. Guyyaa gaafa Tabuuk wayita rakkoosanii nabiin saabotaan ja'an jabeeysanii. Namni gaggeessitan waan qabdan baaftanii rakkoo jalaa diinii keeysan baraartanii. Olaantuu jannataa bitachuu teeysanii jennaan Abuu Bakrii lafaa ol kaanii. Osoon turin fidan waan qaban baasanii guutuu horii isaanii nabiyyiin gayanii jannataan bitachuuf carraa harkatanii jannataan bitachuuf karraan hambisanii nabiyyaan ta'anii gaafii gaafatanii haaliif maaliif ta'aa Abuubakar janin oy hoy oy hoy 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 meelaal waan jaanii rabbiif nabiin dhiiseef ilmaan kiyyaanii har'a qabeenyi koo yoo diiniin bahini humaanan fayyadu janii kennatanii qabeenyaa fi lubbuun diiniif dhaabbatanii diinfi nassaranii nasriidhaan galanii har'a dureeyyotiin teenya jallisanii lammiif malee walleen diin kanan beekanii tanaaf bineensa diin nyaatutti dhiisanii dhiiraa guyyaa baruu siddiiq yoo harkanii mee maal jechuuf jiran arjaa goota saniin siddiiq kennatanii waan qaban guututti lubbuun to'aa baatu fidaa diin irratti siddiiq duwwaa miti hundi arjoomanii sooreysaa hiyyeessaa waan qaban baasanii lukkuu hanga lubbuu hundi arjoomanii qabeenyaa fi lubbuun diina kunuunsanii Umar horii isaanii gargara qoodanii aalii isaaniitiif walqixa dhiisanii cinaa kaan fidanii rasuulaan gayanii akkuma Abii Bakrii nabiyya ta'anii aaliin maal dhiiftemee isaaniis jaanii jennaan Umar janii rasuulaaf himanii addaan qoodeen fidee sanii yaaddawini aaliif cinaa dhiisan cinaa kenneanii jennaaniin nabiyyiin ziqii harkatanii kennaan itti fuftee namuu kennatanii waan qaban baasanii duula bobbaasanii qabeenyaa fi lubbuun diin kana tiisanii isaan san dhumanii waan hafne diinitti lubbuun to'aa baatu fidaa diin irratti. Oy hoy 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 Usmaan ibnu Affaan sooreysi gaafsanii ogiyyaa 200 fiddaa kennatanii isaantu gaggeeyse duula guyyaa sanii eela roomaatillee Usmaaniin qotanii olaantuu jannataa ittiin harkatanii namni eela roomaa maallaqa keeysaniin qottanii baaftanii biyya baaftanii shakkiin qabaatinaa jannata seentanii nabiin rabbii akkas janii yoo himanii Usmaan gammadanii gabaa harkatanii maallaqa kennanii saffisaan qotanii eela san baasanii jannata dhaalanii olaantuu jannataa ittiin harkatanii osoo as jiranii jaarratan achitti lubbuun to'aa baatu fidaa diin irratti. Haala kanaan nabii rabbii gargaarame kuffaara ruum cabsuuf sochiin isaanii dhume sahaabonni hedduun deemuuf qopheeffame sahaabonni hedduun deemuuf qaadhimame namni 30,000 nabiin hoogganame biyya ruum yoo gayan dubbiin jijjiirame waraanni ruum sodaaf hundi roraafame dirree bahuu didee faffaca'ee dhume osoon lolin nasrii muslimaaf harkame qabeenya isaaniitiin diin rabbii tumsame kanarra sooreysi diin irraa doynome Hoy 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 qabeenya isaa biraa diin keenya miidhame obboleeyyan isaa xaafiidhaan bitame diin keessaa baafame garban taane lime diin keessaa baafame garban taane lime kannahee dirmatuuf tokkomaaf dhabame daa'imni miidhame guddaanus naanitti lubbuun to'aa baatu fidaa diin irratti. Guyyaan keenyaan duuti Sirratti duuti. Sodaa siitiif buuti Dhiisu diinitti. Lubbuun to'aa baatu Fidaa diin irratti. Lubbuun to'aa baatu Fidaa diin irratti. Lubbuun to'aa baatu Fidaa diin irratti. Hoy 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 balaan nurraa kaatee biiftuun baatee iftee osoo jennu kuttee ammaas dhiitee haftee tun baateettuun haftee duraanuu yoom iftee. Biiftuu sabaa malee biiftuun diyyoon baate, tanaaf nu tuffatte aduwwiin diin dhufte. Bariisaadhaan yuufte diin ciibsitee nyaatte, baadiyyaa rakkoon diin keenya baay'atte. Rakkoo daaruu labuu tan jaarsi hojjete dhageessee harkite diin keenya salphate. Hawaasni muslimaa diinsaa dhiisee kute, masjidallee diigee qorqorroo qooddate. Guyyaa boruutime laatamaa labdate, guyyaa gaafii fuullee rabbi isaa dhaabbate. Abbootiin qabeenyaa tanarraa abdate, diin keenyatti hin duuluuf birriirraa guurrate. Abdatee dhaabbate ittiin nu dhaadate, harkoo ta'a guyyaa achi buutee taate. Hiyyoomtee rakkatte guyyas nafsii nafsii jette, lubbuun to'aa baatu fidaa diin irratti. Tanaaf saniin qabdu aduwwiin diin kaate, bahaaf dhiya kaabaaf kibbaan wal taate, diin keenya awwaaluu gamtaan qabrii qotte. Aanaa dobbaatittis duriin jirreen dhufte, qayroon dobbaa qayroo daaroo labuu caalte. Aduwwiin diin dhufte nabii arrabsite, nabiin arrabsamuun hawaasa aarsite. Qayroon dobbaa loltee dhukkee irraa qabte, magaalaa baadiyyaan diinsiitiif dirmatte. Aduwwii diin dhoyte achi buutee goote, diinsiitiif tumsite hattuu mootee hafte. Jammaa zeetaaf fi aanaa siirraa baafte, diinsiitiif kennite lubbuu sii takkitti, lubbuun to'aa baatu fidaa diin irratti. Warra zeetaaf xaafiin hawaasa doomsanii, ijoollee irraa booji'an abbaa gowwoomsanii, maqaa himuu baadhuus namoonni beeytanii. Aanaan dobbaa lolaaniif keeysaa baasanii, baha biiftuu ammoo holleen ni jaamsanii. Ifee qubsiisanii aduwwiitiin isaanii magaalaa baateetti namuu dhageeysanii. Zeetaaf xaafiif janii ijoolleedhaas geeysanii, jaraaf gurguranii gartan kan gartanii, kunis dhageeysanii sodaaf dhiisanitti, lubbuun to'aa baatu fidaa diin irratti. Gaafii rabbii jalaa bahuuf hin teeysanii, yoon dhageenye namuu gurraan dhageeysanii, waan dubbachaa ture hayyichi keeysanii. Ijoollee 400 gaaf kabarsiisanii, naannoo bahaa janii maqaanuu kaasanii, haadiiniif tumsinuu nutti garsiisanii, nam tokkon qeeballee irraa ergaa isaanii kan isaanuu sanii biyyarraa baasanii. Hooy hoo hooy hooy hoo hoo, eenyu namni nimaa jiru yoo beeytanii, kan gaafas dhugaadhaaf biyyaa baasan suni deebisiiniin dhiisaa yoonaaf deebiftanii. Yaa qeeroo muslimaa tumsaa diin keeysanii, diin kee arrabsanii maqaas dureeysanii, osoo dhageeysanii maaliif tatteeysanii? Yoo diin kanaan tumsin maal faayidaan teeysanii? Amantii nam tokko tuyteen xiqqeeysini, amantii tee tuynaan nam tokko hin dhiisini, dhiiftee aduwwii diin hin tuffachiisini. Cal jetteen ciisini dirmadhu diinitti, lubbuun to'aa baatu fidaa diin irratti. Bahaaf dhihaa dhawaa jiran diin keeysanii, diin keenya qulqulluu nurraa arrabsanii, khalqii keeysaa baasuu jechaan madeeysanii. Arsii bahaatittis niin arke waansanii, nama baay'ee kan diinsaa keeysaa baasanii, qamadii fi zeetiin kan kafarsiisanii, addunyaaf akhiraa sobaan hongeeysanii, kan dubbatuuf dhabnaan wallaalaa jaamsanii, garaatti jabaatee usnaan beekaan saanii, fardabbaan haaggatu agartuu beeysanii, achitti sawaasni fi qubsiisanii. Aduwwii diin keenya kooysanii, dachii sharchiitillee tolaan arjoomanii, wallaalaan duumanii, dirmadhaaf beeytotiin, lubbuun to'aa baatu fidaa diin irratti. Guyyaan keenyaan duuti sirratti dhufti, sodaa siitiif buuti hin dhiisu diinitti, lubbuun to'aa baatu fidaa diin irratti, lubbuun to'aa baatu fidaa diin irratti, lubbuun to'aa baatu fidaa diin irratti. Hooy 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 hooy, qayroof qarreen dubbaa magaalaa baadiyyaan. Galatoomaa martuu xiqqaaf guddaan biyyaa diin keenyaaf tokkummaan nu taata wardiyyaa. Hundummaan keessanuu naaf harkadhaa fayyaa fakkeenya taataniif qeeroo baaf dhiyaa. Diin isaaniitiif tumsuu yoo qabaatan niyyaa akka keessanitti taateefi wardiyyaa. Ka'aa yaalmaan biyyaa xiqqaaf guddaan marti lubbuun too baatu fidaa diin irratti. Hoy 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 jaarsi daaruu labuu kan diinsaa waakkate qoonqoo garaadhaatiif kan diinni ergate kophee diinaaf ta'e kan diinni kaayyate diin kuffisuuf yeroo dheertuu tattaafate waggaa 20 caalaa diin dhaamsuuf hojjete akka qocaacise mataasaa dhoyfate har'a hireerkate hadhoytuu baafate hadhoytuu saasaniin qalqii galaafate warra daaruu labuu qarree qotee qote warra daaroo labuu qarree qotee qote halloo gubbaa hafee awwaalee dhoyfate sossobee hammate halloo jalaa butee namni baay'een achiin boolla kufee kute ol bahuu hanqate biiftuun dhiite itti lubbuun too baatu fidaa diin irratti. Miseensota baay'ee tooftaa barsiifate firraa bikka buusee daawaadhaaf ergate gidaaroo labuu daakee daaraa kute naannoo biraa cabsuuf caasaa diriirfate dhaqee naannoo muslimtoonnitti baay'ate kafarsiisuu qabna yaadaan karoorfate gargar bahuu keenyaaf laalee nu tuffate dhaqee diin dhaamsuudhaaf baddee isaa laallate kan boochisuu ta'an boodarra laalate waan harkee haasa'uuf ol ka'ee dhaabbate tuffii amantiidhaaf qaban ol baafate amantiin martinuu gamaa kaatee dhuftee nurraa galuu qabdi hundi wal guurratte galma taasifannaa masjiida nuu dhiifte duwwaa galuu qabdi duyda irraa galte yeroo jaanga yeroo naartee kaatee lolte diin rabbii salphisuun sammuu finiinsite aartee wallaalte jidduu isaanii seentee addaan faffacaaftee ariitee guuysite beeysitee cabsitee salphiftee dhoysite diinsiitiif tumsitee hattuu ciciibsite uleedhaa fi dhagaa namlee qancarsite qeeyroon baddee isaadhaa hedduu nu boonsite yaa rabbii sahabaa nabii milkeeysite naaf milkeeysi qeeyroo diin keetii tumsite dhiiga sii jiisite diintiifachuu irratti lubbuun too baatu fidaa diin irratti. Hoy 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 daawaadhaaf hin dhaqee baakee seensa akkaan hin dhaqeeniin harkee waan yaachisaa waan magaalaa jirtu takkaatiin siif ibsa nam 36 gadhiisee diin isaa sobaan booji'amee seenee kubrii keessa ansayyoo yaadadhu ammaaf na boochisaa nyaataa fi dhugaatii isaa na feesisa osoo hawaasni koo martuu bahaa seensa gallakkisee bahaa jiru diinsaa keessa baatee kabraa jira naannoo bahaa keessa zeetaan jijjiirrachuu daa'imman diin keessa baasanii kubriidhaaf gurguruudhaaf keessa masjiidarraa baasee church galchee dhiisa daa'imman muslimaa bahan diin fi keessa meenyu dirmatee church keessa baasa beekaan osoo arkuu keessa dhiisee ciisa laata yoom dammaqee rakkoo keessa baasa waan akkanaa ciisa diilaafiftee biiti lubbuun too baatu fidaa diin irratti. Guyyaan keenyaan duuti sirratti duuti sodaa siitiif buuti hin dhiisu diinitti lubbuun too haa baatu fidaa diin irratti lubbuun too haa baatu fidaa diin irratti lubbuun too haa baatu fidaa diin irratti. Silaa waan akkanaa daa'ii deemee tolcha magaalaa baadiyyaa tallaalee qorichaa waan hin taane hamtuu akkan jenneef jechaan waan hin taane hamtuus akkan hojneef gochaan tokkichummaa rabbii irratti waliif galchaa shirkii keessaas akkan seenne baraarrachaa. Shirkii keeysaas akkan hin galle baraarracha. Silaa waan akkanaa daa'it deemee tolcha. Akkas godhuu dachiin kun muuttuu cirracha. Miilaan deemuun taatu yoon qabne abbicha. Yaabbii qabaachuu miin oliifuu rakkacha. Yaabbii qabaachuu miin oliifuu rakkacha. Da'waa godhaa jiran martuu Rabbiif jecha. Tanaaf da'waan isaaniis naannoo isaanii bicha. Taatee gabaabbattee hin dinne waamicha. Yaa warra akkasiif akkas taatan jecha. Achii fi achirraa jirtan komii dhalcha. Dhageessiif hin galcha rakkoo du'aatuti. Lubbuun to'aa baatu fidaa diin irratti. Oy hoo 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 hoo. Hunda namaatiifuu beeyna Rabbii jira. Eega Rabbiitiimmoo lammiin lammii fira waan kana waan malee hin kaafne na bara. Hawaasa isaa qaba daa'iin naannoo bira daa'iin bahaa akka waan hin qabne fira. Kalee farraa rakkoo saaxilamaa jira Rabbii isaa malee hin qabu waan bira. Yeroo aduu hamtuu hundinuu isaa fira. Isaani dhaadatan diina gubuu gara. Har'a keessa baanaan duyda galan irra. Jiruun isaanii tana haftaate qilleensarra. Yoo markatan carra yaa dhiiroo naaf himaa. Silaas jazaa isaanii kan galchu rabbumaa. Kan wal odeeffatu rakkoo walii bara. Kan gaafatu hin jiru akkam akkam jira inni lammiif jee adda bahee firaan. Rakkoo sabaa obsuu dadhabatee gara dhugaa sabaa ibsee baasee awwaalarra. Maa dhugaa baaftaniif dhorkatanii carraa waraabeeyyiin guyyaa baasan biyyaaf irra. Jiruun hiyyoomsanii waan qabu hundarra osoo qabuu dhabee duyda galchan irra. Silaa akka isaaniitiin qabri galchan firra jiraatanii lubbuun har'a gayuun carra. Waan fedhan dhabaniis lammii isaaniitirraa silaa jiraatanii eega gayan har'a. Waa rakkachuun qaban akka kalee har'as Rabbii guddaa baasee lammii kanaatirra. Oy hoo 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 hoo. Oy hoo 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 hoo. Rabbii guddaa baasee lammii kanaatirra. Carraa biraan qabu maal godhagaa carraa. Carraa biraan qabu maal godhagaa carraa. Rabbummaa naa tolchuuf gaafuma akhiraa. Ollaa khayri wara galchee fil jannati. Lubbuun to'aa baatu daandii diin irratti. Yoo dhaadachuu hunduu ittiin dhaadatanii. Dhufan dhufan jecha garraan gammadanii soomni dhufnaan keessaa akkaan eeggatanii. Maaliin hojjetanii waan kana yaadanii yoo eeganii turan hundi gadoodanii. Maaliif nurraa turte gaafatan aadanii rakkoo isaa immoo irraan qooddatanii. Walleen rakkoo fafee hin beekan yaadanii. Hellaan fedhii isaanii gagammadan marti. Lubbuun to'aa baatu fidaa diin irratti. Waan akkanaa himuun hin toltullee narraa. Toltuu dhiiftuun dhiisu haa ol baatu narraa. Maaliif teessee garaa na nyaatti qocoraa. Akkasii waan biraa dhiyoo falaalarraa. Keessaa falan jennee hawaasa keenyarraa. Komii baay'ee dhufa wal duubaa fi duraa yaadni isaanii tokko akka waan wal biraa. Gaafachaa jiranii maaf fagaattan nurraa. Jaalanneen fagaannee nutis isaanirraa. Waan jaalatan silaa sin harkatan firra. Dirqamneen fagaannee maal goona gaacarraa. Gaafa akka nama taanee baane dharraa wal arguudhaaf jirraa hin yaadinaa nurraa. Warreen komii kaasaa turtan alaalarraa. Hiriirkannee dhufuuf teenya isin bira. Rabbiin keenya carraa nuufaa tolchu nutis lubbuun to'aa baatu fidaa diin irratti. Guyyaan keenyaan duuti Sirratti duuti. Sodaa siitiif buuti Hin dhiisu diinitti. Lubbuun to'aa baatu Fidaa diin irratti. Lubbuun to'aa baatu Fidaa diin irratti. Lubbuun to'aa baatu Fidaa diin irratti. Ergaa too geeffadhee asirratti hin dhaaba. Asirraa eegalee ergaa xiqqoon qabaa bal'inaan fuulduraaf baay'ilama naaf qaba. Barattoota diinii hawlaanarraa qaba. Ganamaan toltanii hiltan carraa jaba. If duuba deemtanii hin seeninaa daba. Obsaan narraa qaba hawlaa ergaa tooti. Fudhaa dhaamsa kooti lubbuun too baatu fidaa diin irratti. Asidhaa fuudhaa fi hin deema ergaa tiyya. Osoon keessan baaneen jaalalleewwan kiyyaaf ergaa xiqqoo qabaa na hordofaaniyan. Barattooti diinii gayroo abdii biyya diindaallee dhaalchisuuf haa tolfannuu niyya. Wallaalarraa baasuuf xiqqaa guddaa biyyaa mudhii jabeeffadhaa yaa obboleeyyan kiyya. Wallaalinaa mee waan baataniif biyya diin rabbii guddaatiif ta'uudhaaf wardiyya. Aalii lakkiftanii biraa baatan biyya har'aa sillaafinaa jajjabaachuu wayya. Ni dhaqqabdan hundaa'u yoo tolfattan niyyaa baradhaa qu'adhaa waan baataniif biyya. Miiraasa ambiyaa funaannadhaa guyyaa dandeenyaan halkanii baradhaa ammayyaas. Akka hooggantaniif diin rabbiitiin biyya diinirraa eegdanii waraabeeyyii guyyaa. Ni taata wardiyyaa cimnaan fuulduratti lubbuun to'aa baatu fidaa diin irratti. Yaa obboleeyyan koo xiqqaaf guddaan biyya hundummaan keessanuu naaf harkadhaa fayyaa jabaadhaa baradhaa halkanii fi guyyaa. Rabbirra harkattanii naaf tolfadhaa niyya barachaa barsiisuu qabdan qayroo biyya. Barachaa barsiisaa turan nabiin kiyyaa barachaa hojjechaa turan halkan guyyaa. Barachaa qabsaawaa turan nabiin kiyyaa barachaa tidaas godhan nabiin kiyyaa. Barachuu duwwattiin gabaabsinaaniyya barsiisuu duwwattiin gabaabsinaaniyya magaalaa jihaadaa arraasa duun guyyaa if qopheessuu qabnaa qawlii rabbii kiyya if qopheessuu qabnaa qawlii rabbii kiyya ol taasifne ittiin bulchuuf guutuu biyya. Turruu soruuf jirra rabbiitu nuuf gaya alizzatu lillaahi wali rasuulii walilmu'miniina kan beeynes dhagaya. العزة لله ولرسوله وللمؤمنين أخم بين دقيا لولا ملي تولان نركن فيا دي ربي تبخاني قبصاون ويا حتى تكون كلمة الله هي العليا توتنا تيسني نافي ما ميني يا إسن نافين قبني ولين دبدين تيام turuu dafuu hayaa ninumaan fayyaa nama baay'ee arsuun shakka qawliin kiyyaa. Dhiifama naaf godhaa yaa obboleeyyan kiyya beekumsan qabu naaf beekaa yaa biyya osoon hin beekuutiin wallaalummaa tiyya rakkootiin sabbaruu dadhabnaanii niyya naaf kadhaa yaa biyya ilmiin tan rabbiitiin lubbuun to'aa baatu fidaa diin irratti. Oy hoy hoy oy hoy hoy ergaa tantoo dhaabee keessaa bahuu kiyya. Dhaamsa koo geebalaa xiqqaaf guddaan biyyaa diin rabbiitiif tumsuu tottolfadhaaniyya. Diin keenya abbaa dhabee kophaa ejjeeyya biiftuun itti dhiinaan osoo iftuu guyyaan. Yaa qarree yaa gayroo yaa ijoolleef biyyaa fidaa diinaa taatu lubbuun teetiif tiyya. Diin keenya tiifachuuf halkanii fi guyyaa tahuu qabna tiisuun diin keenyaaf wardiyya. Lubbuun dhuftus kennuuf haa tolfannuu niyya qeerroof qarree martuu magaalaa baadiyyaan. Isiniin jaaladha xiqqaaf guddaa biyyaa kaabaaf kibbaa bahaa dhihaa yaalmaan biyya. Kan biyya jirtaniif kan baataniis biyya qilleensarraan narraa fudhaa ergaatiyya. Itti naaf hojjedha halkanii fi guyyaa jiraannu wal garraa naaf jiraadha fayyaan. Guyyaan keenyaan duuti Sirratti duuti sodaa siitiif buuti hin dhiisu diinitti lubbuun to'aa baatu fidaa diin irratti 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 lubbuun to'aa baatu fidaa diin irratti.